Gaafii isin gaafadha nam. Gaafii isin Gaafadhu. gaafadha. Pheenxee warra Eesh. pheenxee kanas nan gaafadha, musliimas nan gaafadha. Gaafadhu gaafadhu. Amantiin amantiin kiristaanaa kan jedhamu kiristaanni amantiin fayyisaan amantii sirriin kiristaanaa kan jedhu macaafa qulqulluu keessa hoo jiraate natti himi. Quraana keessa immoo islaamni amantii sirriidha kan jedhus hoo jiraate isaan lamaan keessaa warri pheenxees naa dubbisa warri islaamas naa dubbisa. Ammaan pheenxee ta'a biini hojii isinii hojii isin pheenxee ammaan isinii ta'a. Yesuus waaqa kadhata moo if kadhata? Waaqa. Ati eenyu kadhatta? Yesuus kadhatta moo waaqa kadhatta? Yesuusis waaqas. Kana eenyu Yesuustu sirri moo siitu sirri? Ani sirrii Yesuusis sirriidha. Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu kadhata moo Waaqayyo abba kadhata? Wanta Yesuus ofii isaatiif waaqa abbee. Adda Ani godhamtu amma gaafii takka isin lamaan gaafadhee Ana amma Maraatummaan lafa jettaa buusee jira amma nama jettan isin dubbisa. dubbisa. Amaanu'eelitti na qora malee ijoollee kana. Ani amma yookaan pheenxeen ta'a yookaan pheenxeen ta'a yookaan musliiman ta'a gaafii takka Akkas. isin Hin lamaanuu ta'in gaafadha. pheenxe Ayyee qoot gaafadhu gaafadhu abbeen gaafadhu pheenxes hin gaafadhu ta'in gaafadhu. musliimas Haa hin ta'in. gaafadhu. Gaafii isin gaafadha nam gaafii isin Gaafadhu. gaafadha Eesh pheenxee warra eesh pheenxee kanas nan gaafadha musliimas nan gaafadha. Gaafadhu eesh gaafadhu. Amantii amantiin kiristaanaa kan jedhamu kiristaanni amantiin fayyisaan amantii sirriin kiristaanaa kan jedhu macaafa qulqulluu keessa hoo jiraate natti himi. Quraana keessa immoo islaamni amantii sirriidha kan jedhus hoo jiraate isaan lamaan keessaa warri pheenxees naa dubbisa warri islaamas naa Islaamas. dubbisa. An siif hin Eeshi dubbisa. Amantiin dhaggeeffadhu nama akkasitti hima. Anaa Sitti baaseen hima si gara. dhaggeeffadhu been. Baaseen si Been gara. dhaggeeffadhu. Eh? Hin Nan lallabina deebisaaf. nam tokko qofaa deebisu. Amantiin Kunoo nan kiristaanaa deebisaaf. amantii sirriidha. Amantiin kiristaanaa Amantii sirriidha kan amantiidha. jedhu hoo Amantii jiraate sirriiti. macaafa qulqulluurra naa dubbisi. Kiristaana malee amantiin Waa hin jirtu kan jedhu sirriidha ati asirraa. sirrii. Waliin hin dhahin akkasitti miti. Laal macaafa qulqulluu maal jedha hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti akkas jedha. Akkam jedha. Fayyinnis Yesuus Kiristoos duwwaadhaan malee Kan kan biraan fayyina tokko illee siin hin jiru. gaafan. Maqaan fayyinaa Fayyina kan siin ittiin gaafan. fayyinu waaqa jalaa ilmaan namootaaf hin kennamne jedha. Gurba Qoy obboleessi waan badoo nu qoy gaafate qoy qoy. dhaggeeffadhu. Waan nu Qoy inni gaafate waa'ee amantii gaafate malee amantiin waa'ee fayyinaatiin miti amma itti himna waan ta'eef gabaabsinee to'i. dhaggeeffadhu boqonnaa yoo fiddan anuu Eshi. akka jedhe anis walumaaniin obboleessa wajjin kiristaana ta'a. Yoo isin wangeelarraa amantiin dhugaadhaa ortodoksii pheenxeedha amantiin dhugaadhaa kiristaanni amantii pheenxeen amanti kan jedhu yoo wangeelarraa fiddan anis pheenxeen ta'a. Yesuus Ani Kiristoos immoo hin jenne. islaama qofa akka amantii dhugaa ta'e wangeelarraa quraana kiyyarraa amantii islaamaa malee amantiin hundi amantii kijibaati amantii islaamaa qofa dhuga jedhu ni fida. Ni fiddanii isin wangeelarraa kanna anaa pheenxee ta'a isaa wajji kunoo. Yes, Dhaggeeffadhu. galatoom. Nu yaabbee waa'ee amantii miti amma. Laal hindi dhaabbadha fidaa ni Amantiidha moo jira. qoy qoy qoy. Obboleessa kootiif gaafii nan deebisaaf nan gaafadha garuu Gurba isa dura gaafii deebisuu hin dura nan gaafatin gaafadha. gaafii deebisi. Qoy kana Amantiin deebii deebisuuf hin qaba amantiin dirqama. sirriin Amantiin sirrii kiristaana kan jedhu ni jira asirra. Eshi. Qoy abba amantaa jette moo amantii nu gaafatte? Amantaadha moo amantii nu gaafatte? Amantaa feetu amantaa Eshi feetu qoy amantii. siifan qulqulleessaa qoy qoy abbuu Eh. abbuu gijee tokko qoy ani isaan qulqulleessaaf. Ati amantiin kee maal? Ani Tafaa yookaan badhoo amantiin keessan maalin? Ee. ani duuka buutuu Yesuus Kiristoos. No amantii Anis duuka akkasuma. buutuu miti amantii maqaan amantii keetii maaloo? Eh? Kiristaana. Kiristoos. Okay, eshi kiristaana erga taate kiristaanni amantii sirriidha kan jedhu macaafa qulqulluurraa naa dubbisi. Qoy ishi isaa miti ati amma amantaan amantaa isa dhugaa jette moo amantiidha kanati jette qoy. Amantaadhuma isa dhugaa amantii kiristaanaa amantii sirriidha kan jedhu bicha naa dubbisi macaafa qulqulluurraa kazaan ani har'a suma wajjinan Yesuus Kiristoosin fudhadha harka koo qabadhee laayivii galee Miti qoy ka viidiyoo banee. sittan hima na dhageeffadhu asitti na dhageeffadhu kan nama fay ati amma amantaa kanatti galuu odoo nani dhugaa dhadhee sitti himuu barbaade amantaa kanatti galuu kan barbaaddeef fayyuudhaafi. La ilaha illallah. Hin dhabne Maal jechuudha wangeelarraa. ani amantii sirriin amantii kiristaana hoonaan jedhe ka sirriidha ka maafan hin fayyine Samaama xiif amantii guddisa sirriin amma carraa amantii teessan. Annin ciisa. kiristaanadha kan Qoy jedhu macaafa qulqulluurraa amantaan naa dubbisi kazaan nan dubbifadha. amantaan si fayyisu kaa amantaan miti kan si fayyisu Yesuus qofa amantaan Jarana ortodoksiis ta'e tafa musliimas ta'e tafa amantaa miti kan tafa nama fayyisu tafa jarana amantiitu isa si fayyisa Haa malee fayyisu haa amantii dhiisu yookiin immoo amantiin Yesuus Kiristoos. kiristaanaa amantiidha kan jedhu kenniifati. Haa amantiin fayyisu haa amantii ni ajjeesu yoo qabdani. barbaade. Amantii ni qabdani isin amantii ni qabdani. Nuyi amantiin keenya Ama Yesuus Kiristoosidha. Fidi amantiin kee amantii Yesuus Kiristoos jettu wangeela irraa yoo feete fidii fayyee fidi. Ukkoo amantiin keenya? Ee amantii Yesuus Kiristoosii amantiin keenya. Inni amma amantaa na gaafate ka amantiin hin gaafanne amantaa Gorba dhugaa jedhe bara. dhageef amantaan dhugaa takka amantiin dhugaa Yoo kiristaana kiristaanni amantii kan jedhu fidi yookaan nu amantii islaamaaf fi fidaaf. Gorba amantii fi dhaabbanni amantaa garaagarummaa qaba. Amantii fi dhaabbanni maa amantaa aboo amantiin waan ijaan laa ilaaha amantii illa jechuun waan ijaan gurba hin argamne amantaa akka jiruutitti. Hirriibaa fi deemaa dhaggeeffadhu. Yesuus hin fudhadheetiin Rafa. rafaa. Kiristaanni amantiidha. Yaa? Kiristaanni amantii moo amantaa? Kiristaanni Hayimaanootiin kee maali? kiristaanni jireenya. Boqonnaa. Okay, ustaada boqonnaa nuti quraanaan baasaa fi islaamummaan amantii dhugaa akka taate boqonnaa suuraa Al-Imraan lakkoofsa 3 boqonnaa 19 baasaaf. Unna munzir qoysiin guddisaa. Wanni eebbisaa dubbisi. Dubbifadhu laal. Quraana keessanirra hin jiraa? Quraana keenya irra kunoo dubbifadhu quraana keenya ee. Kunoo Islaamni amantii sirriidhaan jiru quraan jiraa? ee kunoo dubbisi. Dhugumatti Yoo anatti jiraate naa rabbiin dubbisi. Us biratti us naa dubbisaa bee fudhatamaan naa dubbisa. qabu Aboo tafa islaama tafa us us qofa. niin dubbisaa dhiis wangeelaa miti kun naa dubbisaa. Dhaggeeffadhu akka jedhu suuraa sadhu haa gurbaa kana eegi. Wangeelli Wangeelaa hin beektu waan afaan dubbatti si cufeen jira. Akkana jedha. Suuraa sadaffaadha. Suuraa Al Imraan lakkoofsa 19 irra. Lakkoofsa 19 argisiisa laal ustaada kun asoo fi lakkoofsa 19. Ustaada lakkoofsa argisiisa. Dhugumatti amantiin Rabbii Dhugumatti amantiin Rabbiin biratti dhugumatti hunda lakkoofsa 19 ilaal. Arabiffaan jira jalatti eegubbii akki hiikkoodha jala jiru kun Arabiffaa jala jiru. Dhugumatti amantiin Rabbiin biratti fudhatama qabu Islaamummaa qofa. Isiin maal isaan kitaabni kennamaniif erga beekumsi isaaniif dhufee booda jibbaa jidduu isaanii jiruuf jecha malee isaan dura ismee isan maal san dura wal hin dhabne namni keeyyottoota Rabbii jechuun boqonnaa caafata keenya jechuudha. Namni keeyyottoota Rabbii ti kafare jechuun kaafira jechuun dide jechuudha. Kafare jechuun nama waa dho'isu nama dide jechuudha. Dhugumatti Rabbiin ariifataa qormaataatii jedha. Eenyutu ni barreesse kana? Thank you galatoomi. Thank you galatoomi baay'ee ulfaadhu. Kana Faranjiin tokko nu barreesse. argadheen jira. Faranjii. Kuna qoy bakka biraa dubbifatta saddeet. Eeshi. 85 takka qoy. Qoy Ka biraa hin jiraa? saddeet. Dhaabbatu siif hima. Boqonnuma kana keessa. Kun akkana jedha. Waman yabtaghi ghayra al-islaam dhaggeeffadhu ammaas. Namni islaamummaan alatti amantii biraa amantii barbaade isarraa hin qeebalamu. Akhirattis jechuun akhiraa jechuun guyyaa xumuraa guyyaa firdii guyyaa fuula waaqayyoo dhaabbatan jechuudha. Akhiraa jechuun inni warra hoonga'e irraahi jedhe warra kasaare warra gartee bade jechuudha. Namni amantii islaamaatiin alatti amantii biraa barbaade Rabbiin irraa hin qeebalu jechuudha. Dhumaatte maal godha reessichi? Rabbi isaanii fida kiristaanni amante kan jedhu pheenxeen waaqeffataan duuka buutuun amante kan jedhu yeellam wangeelarra yeellam hin jiru. Ta'e kaa abbee amma musliima haa ta'u kaa mucichi No, haa haasee haa baratu ta'u. haa baratu jechuun maan garsiifne malee haa Kiristaana baratu kan jedhu suuta jechuun isin chaalenjii isin haa baratu baradhu. Baay'eedha yoo Afrikaa barbaachisaa maali ta'e akkasuma amma 10 amma 15 fiduu fi dandeenya. Amantii akkasuma wal Islaamaa malee falmuuti amantiin biraan brother. jiru kan jedhu iddoo tokkoof lama qofa osoo hin taane iddoo hedduu fiduu dandeenya. Eeshi nu dhaggeeffattaa? Jechuun isaa maal godharee bar dhugaan hin Munzir jiru. uffaa bas guyyaa halkan walakkaa ta'e hin ciisa. Dukkana duubni isaa dukkana. Akkamitti ta'a akkasii miti intiniidhaan miti filosoofiidhaan miti bro min onee no. Maal dhufe qaus ture? Amantaatu maal argatte abbeen Amansiisatti ufaan falmitu ta'e bakka argattee miti musliima ta'uu hin dee dandeessa baruun mirga bara keetiin. Sima baruun barbaada Bakka maaliif nama goyoomsitu maal maal jechuudha yookaan waaqeffattaadha yookaan eshi karaa filosoofiitiinuu karaa amantiidhuma durittiitu ni hoo ta'e amantii kana erga yoomiitii kaastee amantii kana fudhatte ati amantii kun yoom dhufe biyya kana akkamitti dhufe Amma immoo waa'ee eessarraa umurii dhufes waa'ee umurii amantii waa'ee umurii amantii naa kaaste. No waa'ee umurii amantii miti ati amma jechaadha ati amma jechaadha oduu dhumaani malee amantii kana kan fudhatte beektee miti yookaan sii galee miti. Eebbifame obboleessa koo Zimmettee oduu oduummaa kan odeessita ammas. odeessaa jiru siidha bar. Yoo oduu odeessite na no አይደለም na amansiisi kaa na amansiisti natti himi amantii keetirraa amantii sirriin amantii kiristaana kan jedhu natti himi akkasuma nas Musliiman dura taayettee dhiisee haasa'uu akkamii miti. amma kinoo isaa sitti agarsiisanii ta'uu hin dandeessa bar taate. No akkasumatti amma laalaati amma jechaadha oduu mandara keessaa odeessita amma jechaadha oduu mandara keessaa odeessita macaafa qulqulluurraa na amansiisuu hin dandeenye amma jechaadha. Eenyudha Yesuus Kiristoos? Eessaa fidde amantii kana? Eessaa fidde mee natti himi amantii kun eessaa dhufe? Yoo dhugumaan yoo barte ta'e Yesuus Kiristoos fayyisaadha jettee odeessita miti? Ishi akkamitti fayyisaa ta'e Fide akkamittis amanuu dandeessa? Finfinneedha Dura sii amantiin fide kee maal ture? Finfinnee deem Gizee dhalattu amantiin kee maal Finfinnee. ture? Haa? Ee oduu kanaati ka amma anatti kan haasoftu amma. Amantiin kee maal ture dur? Amantiin koo Ee isa duratti hin maal ture amantaa dura gizee hoositti. oduu dura abbootii an abbaa keetii maal ture siin jedhe duraan abbootiin kee maalitti amanaa turan? Waa'ee isaanii maal na galchee ani waa'ee abbaa kiyyaa kan kiyyan beeka malee. No አይደለም eenyutu sitti meetu amantii kana eenyutu sitti mee fudhatte siin jedhe eessaa fidde? Eessaa fidde fakkeenyaaf Ani amma macaafa amantii kana qulqulluu irraa hin argee ati immoo iyyuu kan abbaa Fidi keetii sanitti kanatti deemtee kaa galuu. macaafa qulqulluurraa. Macaafa Macaafa qulqulluu qulqulluurraa dubbisi sitti na kaa. asraddai. Macaafa Waan qulqulluu irratti natti dubbifachuu himee dandeessu amantii. dubbifadhu. Maasitti dukkanaa'e Ati kiristaana dubbisi. miti? Ati Eeyyeen. kiristaana miti ati? Kiristaanni Kiristaana sirriidha amantii sirriidhaan jedhu naa dubbisi kaa. Naa dubbisi kaa akka Kiristaanni kiristaana ta'u. sirriidha miti. Ani amma waa'ee kiristaanaati Iyyasuus sirriidha siin jechaa jira isa fudhadhu abbee. Iyyasuus eenyudha? Iyyasuus maal keessa jira? Akka macaafa qulqulluu Iyyasuus keessatti Kiristoos kiristaana jetta miti? waaqa. Waaqa Iyyasuus Kiristoos. Waaqni akkamitti du'a? Waaqni Waan akkamitti akkamitti du'a? du'a? Du'ee namni du'a ka'ee Waaqni jira waaqa amma hin akkitti duune. ajjeesa? Waaqni hin duune Iyyasuus du'eera. Namnis yeroo ammaa kana namnis du'ee ka'aa jira biraa san mana yeroo dhiyoo hin argine nama du'ee ka'e. Iyyasuus hin duune abbee maal taate du'e kan jedhu eessatti agarte ati? Simaa na dhageessaa na dhageessaa kana wanna ajbarbaruu pheenxee oduu odeessitanii uummata keenya burjaajessitanii nu dhiisitii waan amanamaa waan Yesuus hin qabatamaa duune moo? waan Hin na duune moo? amansiisa. Almoota minde. Hin du'u Yesuus hin ka'eera duune Iyyasuus hin jechaadha duune muslima du'a ta'eera moo'ee bakka ka'eera. afaan. Du'a moo'ee ka'eera. Hin duune jedhee muslima taate taatamma shahaadaa qabattee kaate qubee